Assalaamu alaikum. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibaadaa teessan isinirraa qeebalu. Soomana keessanii fi Qur'aana keessan akkasuma ammallee dhaabbata keessan kasalaata Rabbi isinirraa qeebalu. Guyyaalee hafan keessatti illee jajjabaachuu Rabbi nu haa waffaqu. Namni gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka Warra Rabbiin guyyaa qiyaamaa baaburrayyaan hulaa soommanaa sun irraa yaamu Rabbiin haa godhu. Baatiin tun osoo nuti irraa hin sinqeeyfanne akka nu jalaa hin baane. Gartee laafina gama ibaadatiin nu jiru ka gara gartee qiraatii quraanaatiin ka gara salaataatiin kana hundaa'uu gartee har'a irraa kaanee gartee of keessa deebinee guyyaa hafan kana haasaan mannu hin dabarre. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra milkaa'u nu haa godhu. Salaamu alaikum.